Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota keenya jaalatamoo kan keessaa fi ala biyyoota adda addaa irra teessanii nu daawwachaa jirtan. Guutummaa keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi fayyaa keessa jiraadha isiniin jecha har'a qophii addaa qabanneeti jirra gaa. Inshaallah qophii teenya wajjin turtii gaarii isin jenna gaa. Akkasumatti qophiin teenya maal fakkaatti? Booda kana gaa akkuma beekamu qophiin teenya tadduun daddalagaa turre jechuudha. If jijjiiraa deemaa jirti. Wantoota jiru kan bu'aa qaba jennee yaadnu tokko kan isiniif ni fayyada jennee yaadnu tokko qopheessinee waan irra jirru yoommiyaa jechuudha. Waan guyyaa dalagaa oollu isinii maxxansuu jalqabneeti jirra. Egaa daawwattoota keenya as jalatti komentii barreessitanii meeshota adda addaa waan takka takka na gaafattanis ani isarra maashinaan ifii itti hojjedhu kaniin ifiif itti fayyadamu maaliin akkaan itti fayyadamu maal faa akkaan itti dalagu arguuf jiraatan jechuudha. Kanaafuu maashina manaa kaniin ifii bitadhee ifii itti fayyadamaa jiru isiniin garsiisa. Egaa dheengadda viidiyoo tanan isinii mara irratti tan waa'ee juuzaa jechuudha. Aynata adda addaa kan ittiin daleenidha meeshaan jechuudha. Har'a immoo meeshaa sandawusha. Sandawusha jechuun gaa ni beektanii shibsii fi baagiyaa fi wantoota kana fakkaatu kan ittiin hojjetanidha. Kanaaf maashina tokkoof lama sadi qopheessinee jirra. Isa har'aan tana kan isiniif marru ta'a jechuudha. Kanaafuu hanga xumura sagantaa teenyaatti nu faana tura. Maashinni maal fa'a akka ta'e kan fa'a akka ta'e isiniin garsiisa. Hanga xumura sagantaa teenyaatti. Egaa kunoo maashinni shibsiidha kana fakkaata. Akkuma argitan kunoo asirratti lukkuu jira, shibsii jira, baagiyaa jira, ijoollee babbareedduu laal. Addunyaan nama lamaan tolte jechuudha. Addunyaan nam takka akkuma kiyya kanatti achii fi as jidduu juuza keessa fiiguun hin barbaachisu. Addunyaan akkanatti tolte jechuudha akkanatti. Jara lamaan kana eegartanii miti. Egaa kunoo jarri shibsii bifa kanaan nyaata baagiyaa akkana burusti maashina kana keessaa bannee egaa kalafa jiru isin agarsiisna. Yeroo keessaa bees kunoo kana maashinni kana isa kana jechuudha. Egaa kaleessa itti fayyadameen ture. Anuu akkuma kaleetti fayyadametti jira kunoo akkana maashina asitti kuni salliixaa shibsii as keessa neexeeti. San booda akkana as keessa keessa akkuma argaa jirtan gaa salliixaatu keessa guutuudha. Bifa kanaani asiin bakki itti rakkabdus kun meeshaa asii rakkabna asii keessa. San booda immoo yeroo gabaabatti shibsii baagiyaa burustii illee yoo barbaadde as keessatti kan ittiin bilcheessitudha. Amma qophiin teenya kanuma fakkaatti. Akkuma qopheessina jirru kunoo waan kanas ni beektanii maal jaaniin? Ayiwa shaxxaa haar jaama gaa biyya Arabaatti ni beektanii kunoo maal jaama? Salsaa yoos maayines kanaafuu kunis jira kunoo akkasuma gaa salaxaanis bifa kanaan ciccirameeti kan jiru akkasuma qophii gaa ta biraa baagiyaas akkaataa itti daleenu kan isin garsiifnu ta'a jechuudha. Bifa kanaan hojjetanii waan tokkotti bahuun yoo hojjette waan feeteetti bahuun dandeessaa jechuudha. Kanaafuu kunoo bifa kanaan hojjetanii kunis salleexa dhugaatti fayyadamte booda bifa kanaan akkana cufta. Kanas bullee isaati. Salleenni akkana ta'a jechuudha. Ogguutti fayyadamte booda bifa kanaan ta'a. Haada asirraa qabaa. Warri gaa biyya Arabaa jirtan kunoo ni beektanii. Kunoo haanni asiin akkanatti asitti kaayama. Asitti kaayama. Yeroo gabaabatti shibsii tolchee isin agarsiisna. Kanaafuu gaa booda yeroo shibsii daleenu kan isin garsiifnu ta'a. Isiniif maru ta'a jechuudha. Kanaafuu hanga xumura sagantaa teenyaatti nu faana turaan afeerraa teenya jechuudha. Kun maashinni akkasumallee maashinni isa lammaffaati. Maashinni isa lammaffaati kun maal itti fayyada? Yoo hojjettan taate kunoo asirrattis isin agarsiisa. Wantoota ittiin cicciramu salaxaa wantoota adda addaa keeka maal maal ittiin godhamaadha. Kunis maashina. Okay, kaartoona keessaa baasnee kan isin agarsiifnu ta'a. Egaa kunoo maashinni isiniif mul'ata jeetiin yaada. Kuni maashina mataa isaati. Kuni maashina. Okay, akkana bifa kanaan jira. Akkasuma kunoo as keessa illee kunoo ablee kana qaba. As keessa gaa wanni jiru waan amma daakuu deemnutu jira. As keessa maaltu jira? Shumburaatu jira. Shumburaa fi akkasuma shunkurtaa jira. Kanaafuu bifa kanaan daakama maashinni jechuudha. Maashinni kuni hummus jechuun baagiyaa jechuudha. Baagiyaa dalaguu deemna qooshaa baagiyaa jechuudha. Qooshaa baagiyaa bifa kanaan daayina. Maashinni maashina baagiyaati. Kan baagiyaa ittiin daayinudha. Kuni gartee akkana wullee isaati. Kuni asirratti rakkabama. Akkanatti asirratti kaayama. San booda immoo kana fuutee maal goota? Ifatti keessa. San booda akkaataa itti hojjetu gaa kan isin garsiifnu ta'a jechuudha. Amma isa isin garsiisuu barbaaditi. Kanaafuu gatiin isaatiis bifa gatiin salphaadha. Kuni gatiin isaa 2000 jechuudha. Maallaqa Itoophiyaadha. Qarshii 2000. Akkasuma kashibsiidhaatis kuni kana cinatti argamu kashibsiidhaati. Kuni ammoo qarshii 4000 jechuudha. Maallaqa Itoophiyaatti 4000 kun. Kuni 4000, kuni 2000. Kun egaa qooshaa fi wantoota adda addaa, salaxaalee adda addaa kan biyya Arabaatti gahanii beektan keessaa ijoolleen teenya. Egaa sagantaan teenya kan maashinaa gatiin isaa kana fakkaata. Innis bifa kana akkaataa hojii isaa immoo kan waliin laallu taatii hanga xumura sagantaa teenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Egaa kunoo akka kana maashina dhiyeessinee jirra. Tuni akkuma argitan gaa shumburaadha. Shumburaa khaarijii jechuun kan biyya alaati. Shumburaan jechuudha. Akkuma argitan fi shunkurtaa ammallee. Egaa kunoo akkuma argaa jirtan kunis kabzaraa jaayini. Biyya teenya tana bakdoones hin jiru, asitti kabzaraadha. Akkanatti kabzaraa waa xiqqishoo itti goona. Eega kabzaraa kana itti goone booda ammoo ammas qullubbiidha. Kun akkuma akka argaa jirtan kunoo qullubbiidha. Qullubbiidhaas firii hanga kana itti goone jechuudha. Egaa daawwattoota keenya bifa kanaan qopheessine amma maashina itti rakkabuu qofaaf akkanatti wullee itti cuqqaaltaa. San booda kunoo maashina bifa kanaan itti rakkabda jechuudha. Okay, amma itti sakkaanee jirra, itti rakkabnee jirra jechuudha. Sana booda gaa gara daakuudhaatti achi dabarraa jechuudha. Okay, akkamitti akka daakuu walumaan laalla. Bismillah. Bismillah. Wanti kunoo gubbaa darajaa lammaffaa fi darajaa sadaffaa qaba. Naa rifachiise. Okay. Darajaan inni takkaffaan akka. Kun ammoo darajaa lammaffaa. Egaa akkuma argaa jirtan akkana goggodhee jira. Akkana goggodhee jira kunoo. Amma inni irreessine xiqqoo ni hafaa fi xiqqoo ni hafaa fi. Okay. Egaa bifa kanaanii kunoo baagiyaan jechuun bifa kanaan akkanatti kunoo hurraa'ee jira. Bifa kanaan jechuudha. Akkanatti hurraa'eeti kan jirudha. Akkanatti egaa baafiyaa qooshaa ta'uunsaa bifa kanaan jechuudha. Kanaafuu waa ilaa hanga ammaa nu eegu turtaniif turtii gaarii isin jenna. Hanga sagantaa biraatti wal deebinutti assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Akkamitti qooshaan godhamtu ganaa kanatti ammas wantoota ida'amutu jira. Hammoonaa akkasuma firii hammoonaatii fi qimama jechuudha. Egaa qimamaa fi wantoota adda addaa kan dhiyaatutu jira. San itti goonee san booda kan waliin laallu tahaa.